Sijalle hizaba male sijalle hizaba male wito koleta tu si arku male si de benjira tu jiru kamale magate te sonne siyamu nawat lalu simulatu bakiyati magate te sonne siyamu nawat lalu simulatu kan torbaaniitiif akkam jirtan kan arraatiif akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota televiizyinii Hararii kan daawwachaa jirtan sagantaa keessummaa sagantaa waarii aladaa sagantaa bashannanaa irratti isiniif dhiyaatudha. Nutis guyyaa har'aan tana weellisaa Oromoo beekamaa yeroo afaan Oromoo itti weellisuu dhiisii itti sagalee ol qabanii haasawuu yakka guddaa ittiin tahee ilaalamaa turetti afaan Oromootiif jecha aartii Oromootiif jecha wareegame tokko wajjin wal isin barsiisuuf jenna. Inni Rabbiin biyyee irraa haasaa salphisuu guyyaa har'aa yookaan immoo yeroo ammaan tana nu wajjin hin argamu du'aan addunyaa tanarraa gadiitti jira. Garuu immoo maatiin isaa magaalaa Harar irraa iddoo kiiloomeetira muraasa irratti argamtu irratti firaa fi aaliin isaa ni jirani. Akkasumatti ammaas hiriyoonni isaatis ni jirani. Gaafii eenyu kan jettuuf weellisaa Mustafaa Haraweeti. Soofii naannawa Harawee jedhamtutti nutis argamne firaa fi aalii isaatii fi hiriyoottan isaa haasofsiisaa hamma xumura sagantaa teenyaatti kan isin faana turru taha. Egaa harmee Mustafaa Haraweeti tan biratti argamani. Mee jalqaba maqaa keessanii fi iddoon ammaan tana itti argamnu maal jedhamee beekama? Maqaan kiyyaa Aashaa Ahmootiin jedhe. Aashaa Ahmooti. Aashaa Ahmoo Abdi. Aashaa Ahmoo Abdi. Maqaan kiyyaa Harawee. Harawee jirra. Harawee. Hayyee. Harawee irra jirtan. Hayyee mee Mustafaan yoom dhalate? Gaafa kamii kan dhalate ni yaadattanii? Gaafa dhalate fagoodha waama tammana jira qabaa waan beeku ani. Hayyee. Waan beeku. Hamma tamanatti kana tahee hamma tamanatti kana jira hin beeku. Hayyee gaafa dhalate hin beektan? Hayyee gaafni inni du'ee yoomi? Dargi du'e. Dargi keessa. Hayyee mee sirbaati ture? Egaa inni wallee ta'een keessatti mangistii tuqee wallee akka ta'eefu akkuma rabbi ga'eefu amma nuti ilma dhabnee barbaadu masaa osoo jirruutti dargii dhaggeessee jechuu dhageenya duuba. Osoo barbaannu dhaabni adda jirti barbaadu kan fa'aaleen dhaggeessuu ga'ee gaafni qarabbi na baasee gaalumbuuti geetan akkasitti mana galu wallaalee osoo isa barbaadu alaafee booda firraa galee eegasii numa jira suma jennu dargiitti geessee jaan. Hayyee mee reeffa isaa toon harkanne? Nagarre. Toora kamitti du'ee fi toora kamitti awwaalameen wani takka hin dhageenye? Tooratti awwaalame nuti hin agarreen harkanne hidhaa jiraa jechuu dhageenyeetiin deemnee hidhaa sunis nuti illee soomaarritti dhiyaachuudha.
Katigaaf meeqa mana hidhaa sun duratti akka jabaa cinqeen agarsiisanii sun isa barbaadu mana hidhaatitti addiyyuu dhaqee misiraaqizii dhaqee qalatan baa dhaqee damiyyuu dhaqee na halaake gaafasi duumaa eegas du'eessaa eegas manuu dhufte duuba dhageenya gaadee deemtuma. Dhageessan garuu waan du'ee ajjeesanii jechuu dhageenya. Maqaan isaa eenyu ture? Eenyu baastaniif? Maqaan isaa moo nuti Mustafaa jenna ka'a. Mustafaa maqaan nuti baafneef Mustafaa. Mustafaa eenyuti? Mustafaa Abdiiti. Mustafaa Abdii ammatee. Hayyee maalirraa Mustafaa Harawwee jaanii? Maaliif Mustafaa Harawwee jaanii? Biyya Harawwee ka'a. Biyya inni itti dhalate? Biyya inni itti dhalateetu guddateetu Harawwee. Hayyee galatooma ummaa. Galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Hararii harmeen Mustafaa Harawwee egaa umriidhaanis gaa hedduu deemaniiti jiranii dilas gaa haasawallee danda'u baatan hamma tokko gaa waan isaan nuuf haasawanirraa waan guddaa hubattan jenneetii yaanna. Mustafaa Harawwee gaa akkumaan jalqaba irratti isiniif ibsuudhaaf yaaletti aartii Oromootiif jecha gaa wareegama guddaa nama kaffalee jiru tokko mee warreen wajjin guddatan hiriyoonni isaa gaafasii maal nuun ja'an laata? Hanga xumura sagantaa teenyaatti yoo na faana turtan deebisaa isaa salphumatti ni argattan jeetii yaada. Ammas turtiin keessan na faana haa ta'u. Egaa kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Hararii seenaa Mustafaa Harawwee irratti gaa wanni walitti qindeeffannee yookaan immoo harmee isaa warreen wajjin guddatee wajjin gaa turtiin taasisaa jirru gaa ni eegalame malee hin xumuramne. Saahiba isaa tokko biratti argamna warreen wajjin guddatan jechuudha. Mee saahibni isaa kun eenyu? Waa'ee isaatu maal beekan laata? Kanuma isarraa dhageenyu ta'a. Mee jalqaba irratti maqaa keessanii fi iddoo jireenya keessanii. Ani maqaan kiyya Mahammad Bahar Ahmadiin jedhama. Iddoon itti dhaladhees bakki ammatti argamus Aradduma Harawweeti. Kanaafuu waa'een seenaa Mustafaa Harawwee hiriyaa keenya inni Mustafaa Harawwee kun ani hiriyaa kiyya wajjin guddannee osoo wajjin taphannuu guddannee osoo tapha waqtii gartee ammaan tana guyyaa aruuza isaatillee wajjin wal cinaa dhaabbannee gizee sananii shaggooyyeen taphadha inninis ni taphata kunu Hamzaan kuni saahiba keenya waliin ni taphanne gaafa bariisisee isaatillee akkasitti taphannee wajjin aruuza isaatis nagaan geggeessine achi booda gaa anis ni qamanbar dargaggeessaa ta'eetiin filamee waqtii san dargii keessa booda inni tapha kana bakka baasuu eegalemma osoo tapha eegalu nutis gaafa san mawwaacoo jedhanii dargaggeessaaf shilingi guur ati ol guddadhu golli si booda deebinii jennee ani gizee san uummatarraa guuree akka inni ol guddatu nin gargaaree jechuudha. Kanaafuu shariikan isaatis gizee san fandishee fi isa abdiiwwan shanan maftoo abbaas fa'a kanaatu akkasitti booda wajjin akkasitti tapha baasuu danda'e jechuudha. Tapha gaa ammaan tana inni jechoota gizee san taphatu keessaa yoom isinii tuqeesi waqtii gaa ammaa afaan adareetiin Harawwee burtukaanee naymuzee amarsaasa izaa shaa jedhanii afaan adareetii taphatan inninis hoggaasan Shankora Harawwee Khamuuzaa wal keessaa haruma Harar deemuu Harawwees nama geessaa ifaa dhaamiin qabnee nuura samii keessaa turree wal agarree hanqa duwwaa geessaa
azaba jannatas rabbiin nama geessa ilma abbaan bakulaa gufuu teessu dheessaa jinjaroon jaldeessaa jibuu waraabeessaa je'eeti akkasitti akkana je'ee taphachuu ture inni ni soggasan jechuudha. Ta'ee silaa taphatu wanni kan hoggote sababaa sanitti gaa dargiin qabee hidhamee sababaa sanitti du'aan gaa addunyaa irraa galee jechuudha. Isin biraa addunyaadhaan galuu danda'e mee iddoon inni itti du'e yookaan immoo naannawa kanatti awwaalameen odeeffamoon nu ga'e waqtii sun nama hedduu ammarreessatti gatanii dargiin fidee akkanatti doozarii shaqqaa baqaysee akkasitti ichitti nama hedduu harka duubatti hidhee achi gatee gaa ni dhageenye malee ijaan hin agarree jechuu hanqasan qofa. hayyemee gaafas shaggooyyee yookaan immoo yeroo aruuzinni fi kun jiru wajjin deemaati turtan moo Mustafaa Rawweetii wajjin mee seenaa dargaggummaa keessanii gabaabsitanii nuuf himtanii? Wajjin deemaa turre gizee sangartee hogga shaggooyyee taphannu akka reefu jeessanitti wajjin taphanna beeyte eegaa siin biraa ol deeme immoo hoggaa tapha kana eegalee go'aa misraaq jan galma Amir Abdullahi kan achi bakki gaafas maftoo Abbaas Faajii wajjin taphatan eeganu biraa ol seene achitti amma kaduraan shaggooyyee taphannuun jijjiireetti eegale Harawwee dhalattuun isii Harar keessa jiruun isii rabbumaa tolchee uume haala amala isii jeeti akkasitti eegale jechuudha karaa kana. Nuti ammoo hogga shaggooyyee asuma jala hafne hogga tapha kana eegalu inni nu biraa achi bahee Harar seene jechuudha. Achitti amma hawwisoo gartee go'aa misraaq jettu tana maftoo Abbaas faadhaa wajjin isaa fi maftoo Abbaas wal jalaa fuudhanii mammaramaa koottu boonaa kiyyaasi malee naan taatu jiruun tiyyaa jettee maftoanis inninis mammaramaa koottu boontuu tiyyaasi malee naan taatu jiruun tiyya jee akkasitti amma bulii shananii fi fandishee fi abdiuun isaan kana hojii eegalanii akkasittiin quba qaba jechuudha. Sijechagani yadargadu boyai mimani buladi gadu Sijechagani yadargadu boyai mimani buladi gadu Simale abontu dakanamtadu yonaggaragalte ati beekadu Simale abontu dakanamtadu yonaggaragalte ati beekadu Sijalle hisaaba malee sijalle hisaaba malee bitokkolee taatu si argu malee si dhabeen jiraatu jiru kamalee.